Ammallee waan qabdan kannaa fi guyyaan guyyaa gammachuuti. Dheengadda mo'atte, har'aas akkuma waan mo'atteetiin laaltaame kuullee ta'e. Waan xiqqoo sana guddifate obboleetti. Wallaahi Ay, aboo maal taate? Oromoon tun jiraadha, galatoomaa. Galatoomaa, bakka xiqqoo irraa baaftan guddoon isiniif Wallahi haasa'e. gammachuu qaba wallahi. Ammallee gammachuu qabdi, akkasii ulfaadhaa wallaahi. Ay, torba baay'ee takka dura taphadhe waan taateef. Amma jaarsa as baasnaa, saniifuu gammachuun gaa akkuma itti fuftan jirti haa. Ammallee nuti wanti hin qabnu, gadda hin qabnu, ammallee gammachuudha qabnaa, saniifuu ni kofaltii bara kan waan ofuullee maashaallah wallaahi jabduu namaati. Gammachuun qabee. Maashaallah, jabaadhu. Isinillee asumaan wal baradhaadha. Saalii jaamtii namni riyaa keessatti argamtan makeup kana bareechan bakka naati bebeeloo tana wajjin sponsor namni irraa ta'e isiidha. Saalii jechuun nama jabaadha. Nama jabaa Oromoo riyaa keessaa qabdu, asumaan wal baradhaani akkasitti. Wal barnoota gaarii. Wal barnoota gaarii. Saaliin nama cimaadha. Nama akka malee makeup tolchee bareechee namaa diburraayi. Innallee kun akkana fakkaatu kan nuuf dibdee, maashaallah tabaarakallaa, waan feetan biraa harkattanii waan dhalaa barbaachisu. Kanaafuu ulfaadhaa, kabajamaa jaarsan as baasaa, jaarsa kiyya qaalii fi kabajamaa waggaa 3 jaalalaan biyyaa biyya teenyee kaf jechaa turre, jaalalti nu jeesaa turte, osoo jaalalti nama jeefte. Kanaaf du'e silaa. Arraba isaaniitiin jira luba. Galatoomaa, ulfaadhaa, rabbi isinaa kabaju. Koka koseeni namni amma barra aadiidha, Oromoo yoo isa eegaltees maal waa qabaa miti. Bidu bidu. Yaame. Haa dhufu. Eh? Haa dhufu, yaamu. Yaame. Tap tap godhaa Oromoo, tap tap godhaadha. Tap tap godhaadha. Nasee. Nasir. Nasir. Koka. Wayi nama sodaata yaa kulle adiin kee, wallaahi azii maali gaariin akkanaa. Lakki, prank miti jaadira. Prankiidha jaan. Prank maali? Prankiidha jaanii bara Oromoon. Oromoon waan miidiyaa kana hedduu namattu beekte. Laa, prank miti, prank miti. Prank bakka ishii jaarsa kiyyatti yaamtu kanaatu manna dhibee nan seentee yaamti. Sanii na kofalchise, jaarsa namaatiin akka jaamu dhoorkaadha beekte, sanii na kofalchise malee waan biraatiin miti. Maqumati aan kuni jaamee bar. Naasir jettu yaamtuu na seentee yaamtaane kanumaan na kofalchiise. Prank miti, lakkii prank miti, dhugaa rabbi. Prank miti, prank miti jeenaa, prank miti. Duruu maqaa qabatanii Naasir Dabii hojja comment jira. Isin argu jira inninis. Ulfaadhaa, galatoomaadha. Mee warri mee Nasruun tokko eessa qotte? Nasruun tokko jala eessa qotte Nasru? Nasru, warra gift naa kanne olla kamena. Nasru, warra gift naa kanne olla. Nasru. Warra gift naa kanne ollaan arge ana harka malee asirratti warra kabajee jaaladhu isaan hundinuu. Warra gift naa kanne maqaa isaanii na ollaqi. Congratulations, guys. Muudii miti rakkee. Eh? Mooyuunis ni jira, mooyuunis ni jira. Maatii miti tana gartee hanga keetitti atis tattaafatte. Laa, rakkoon qabdan Oromooti irraa guddifadhe wallaahi. Ay, maal taate Oromooti jibba dheengadda nama hoosistee bara. Akkamitti irra komaddaa'u? Warra dheengadda sanillee galatoomaan ja'anii ka akka TJ, ka akka eenyu jedhin maqaadha. Ummuurayyaan, Abdii Dadar, ammaasillee deebi Saadiqee. Keessattuu wallaahi namoota baay'eetu support na godhe, tokko lama miti. Nasruu, Obsaa, namoota hagana jedhamne maqaa keessan dhooyyoo, Saaroon jiri, namoota baay'eetu support na godhe, dhugaa rabbi. BM isaan hundi Hedduu jira warra rabbi gartee isaanii hafadhu. Lukkuurraa Hedduu jira. Lukkuurraa galubbuu warra siif qabe tokko hedduu Fide jira. Wallaahi warra xiqqaan guddaa asee jira. Deeggaddaa ijoollee san hunda, isin hunda warra deeggaddaa san har'aan isin galateeffadhaa. Galatoomaa obboleen kiyya, har'aatillee isin hundi galatoomaa. Bootaa guddoo isinii qabdi, kuulleen isin jaalatti beekaa dhibbaa dhibbatti. Muuziqaatti nu banaa har'a. Galatoomaa, ulfaadhaa. Wallaahi ijoollee deeggaddaa san ulfaadhaa, kabajamaa, har'allee ulfaadhaa, kabajamaa, isin jaalatti kuulleen yeroo hundaa. Muuziqaan boodaati xiqqishoo gartee hawaasuma kanaa galateeffadhu. Hawaasuma kanaa galateeffadhu mee dura. Hawaasa kun hawaasa kabajaa qabu. Anillee ni kabajaan hin jaaladha. Hawaasa kiyya, hawaasa Oromoo, Rabbiin gartee isin keessatti na haa bulchu. Namni isin qabu dhaban qabu. Ani hedduun isin jaaladha. Wallaahi waan keessa Rabbi narraa haa fixu garuu. Waan keessa Rabbi narraa baasu. Wadda tara irra deebismee fuutee jirta bar. Ni jira dhiiroo. Ebbee wallaa ni jiran saa nama giftii tanaa kanne hundi isaanii wallaanee kin galatoonfadha. Nin galatoonfadha, nin gurbaa as baasaa. Kubballeen innillee bara gisa kan kubbaa eegu jira. Ammaan kubbaa eegu booda akkam na godha kun. Tap tap godha. Kubbaa si ilaalu jira. Kubbaa ilaalu jira gama tokko galatoon, shukran. Kubbaan gahu jira. Kubbaan kubbaa addunyaati, bultiin xiyyaan kubballee irra guyyaan kun guyyaa seena qabeessaati. Kubbaa addunyaatii fi aruusa kiyyaa warra dhufe. Galtee? Maashaallah, maashaallah. Waan danda'an si godhan gaa, haa kadhatu malee. Galatooma nama naalee kaanas nama giiftii. Moditara narraa fuutee jirta. Moditara hin qabu, moditara naa deebisa. Hin fuune. Wallaahi. Moditara na qabu. Mee takka takka tuqadhu. Hullee Takka baay'ee takka tuqadhaa mee. gammaddee. Bagan waan gammanne roobsanamu. Geemii duraan nutti taphattee bar hullee. Yana duraa si jala. Sadiin dabala jenneetti Nasru. Sadiin dabalinee bara waa darbine. Gizee wanti nu kute. Kun darbine cancel nu harkaa godhanii bara. Cancel ta'ee dhugaadha. Ah. Meena suuraan takka takka tuqadhu kaa. Tuqachumatti hin jira bara. Nasru, takka takka tuqadhu. Sin agarra, takka takka tuqadhu. Inni abba takka kana akkasii ni mul'ata. La ilaha illallah. Namni akka tokkomatti ol jalaa hariiroo akkamitti argana biroo. Ilillee godhe. Kan waan argana. Ilillee godhattani. Hullee amma kubbaan eegaluuf deeqa takka hafe jee hullee nuu fiddamoo nuu baastamoo kam? Maal jedhu? Kubbaan eegaluuf deeqa takka hafe jee aruuza kee eedaa kubbaa eedaa walii wallaallee jirra mamati. Gurbaan kubbaa eeguu jira kana, wallahi yani rabbumta kiyya wajjin haa jiraachuu kanaaf isa. Wallahi moderator na didee, auzu billahi min shaitanir rajim. Waan kana Silkiin oowwitee jirti na fakkaata hullee. Silkii oowwe wallahi. Si hangisuun silkii tan haaroo bitadha, amma faa iPhone bitadha dhiyoon tana. iPhone akka nu goote dubaree. Geema kaduraa nu taphatanii bara. Kanas roo. Kaduraan nu taphata. Wallahi Nasruun achirratti meeqa darbe? Natti mee. Wal jala gizee darbinu. Giiftii gurguddoon achiran nu harkaa baate bara. Yaa. Silaa jalatti anuma siina turre. Xiqqollee taatu jala siinaa. Garuu gloves kaatan hoggaa beektaa wajjin haasoo turte waliigaltee irratti gartee waa'ee glovesitti bakna kana irraa dubbannee micoon nafaa walitti sun beektani. Walitti hin beeku. Silaa ol na baastee gaarii ture, silaa ol dhageenye. Kheeruma. Jaarsa, jaarsa akka jaarsa jaarsa. Jaarsa baasi jaarsa. Baay'ee dhufaara bara. Dhufaara dhufaara. Dhalaa qabee sii fida. Oo gurbaan miidiyaa sodaata. Mee jaarsa kan baasa haadha jaarsa kollee na beekanii asmaanuu agartuu Oromoo. Maal jettee Nasru? Jaarsa kollee na beekanii asmaanuu jaarsa baastee gartee maqaa kana kan Yaa boon turte tura uute nama na itti min taala. Silkuma suutii kanarraa isa dhagaa. Silkii kana midhaan irraa waan akkamirraa hojjetan sa? Silkiin tokko immoo tamaa madii miti sa? A'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim. Chaarjii yoo jira chaarjii irraa baasi kullee. Aboo malli kana eenyu qaba? Chaarjii irraa baasi. Chaarjii irra jirti. Chaarjiin jira. Chaarjii yoo jiraate irraa baasi. Laal kan talchii duwwaatti qabee taa'u jira bal'aan. Wallahi talchii duwwaatti qabee ta'e uffata fireezaraa fuudhee itti qabee taa'u jira. Waan mana mana naa dhaqee. Geemuma keenya normaal irra nu jira kullee. Wayit istaa Galatoma. eeguma keenya kan normaal irra jiru. Yeah. Muuziqaatti mana mana xiqqoo ol seenu. Wanti isinii banuu? Hangeen dhufee. Muuziqaa mataan noo wayyaa bulee sanutti dubbannaa meetti qofura godhanna. Bakka nuti gurbaa yoo as malee nuti ittiin badina muuziqaa yoo gurbaan as bira qofa itti banaa hin dandeenyu. Xiqqoo ni haa Rakkee as sana yaalis yoo xiqqoo fannaa. Asuma gaafa inni afaan kan jedhan.